لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بمحمد صلى الله عليه وسلم. Islaamummaa Rabbiin nu kenne tanirra warra jiraatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Qaamni tokko namaaf hin kennu, tokko namarraa hin fuudhu, abbichumaatu dhiisee keessaa deema. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra amaneefis jannata, warra kaafareefis jahannama qopheessee jira. Warra jannataa Rabbi nu haa godhu. Social media kanarra waa hedduutu deemaa jira. Waa'ee amanuu fi kafaruu keessatti illee, abbaan fedhee lubbuu isaatiif amana, abbaan fedhees lubbuu ofiitiif. Rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbummaan isaa hin irrattu. Ani kafareef Rabbiin rabbuma, ani amanees Rabbiin rabbuma. Hundaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qubsuma teessoo isaa qopheessee jira jechuudha. Ajaja mootummaa tokko cabsite eessa deemta? Gara mana hidhaa. Ka Rabbii namni dides gara jahannama deema. Inna hadaynaahu sabiila immaa shaakiran wa immaa kafuura. Gartee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa tokko imalarra jirra, bakka lamatti addaa baha: fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir. Arra gartee namni yoo gartee comment uma hamtuu takka arkees islaamummaa isinii dhiise. Nama maqaa islaamaa tokko, dubartii taatus, yoo comment takka viidiyoo takka irra dalaydees islaamummaa dhiise. Yaa jarana, saya TikTokii kana yoo seentan Amaanu'el mana maraataa irraa TikTokii seentan moo manuma keessani? Normal sammuun teessan isin nagaha? Qalbiin teessan nagaha? Gartee innaatoch, qalbiin teessan normaliidha? Maal taatan yaa dhiira? Namni yoo rakkate hoo ni kafaraa? Subhaanallah, maali jarana? Subhaanallah, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaa kanarraa wa min annaasi man yacbudu Allaha alaa harfin jedha. Xarafa irratti, qarree irratti, gaafa hamtuun isa xuyxe inqalaba alaa wajhi khasira addunyaa wal aakhira, waa hongaayee jedha. Xarafa irratti Rabbiin gabbara. Gartee siyaasaadha, qaamni siyaasaa tokko isa irratti hin duulle amantii islaamaatiin isinii dhiisa. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Namni followers godhuu dida islaamummaa keessaa hin ba'a. Walii gallee nama naa yaama, kiristaana shahaadaa na qabsiisu naa yaamaa jedha. Yaa durriyyee, amantiin birriif hin islaaman jedha keenya. Birri kiristaana keessa jiraattis birri numa dalagatta. Islaama keessa jiraattis birri numa dalagatta. Kiristaana keessa jiraattis birri numa dhufti. Numa deemti. Walii gallee islaamummaan Rabbiitu nu kanne. Waradiitu lakumul islaama diina. Diina islaamaa kana isiniin jaaladhee jaa. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane hoo, gartee haqqa tuqaatii, dhugaa gartee sodaa dhugaa sana Rabbiin sodaadhaa jaa. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun, isinii islaamaa malee duutanii fuula kiyyan dhufinaa jedha. Maaloo, maal taatan? Namni gartee man yartadid min isinirraa, namni diinaa kanarraa garagalee fayamut wahuwa kaafirun, isaa kaafiraa kufriirra Rabbittii gartee shirkii godhuun, qindii godhuun, Rabbi cinaa waaqeessuudhaan yoo ka du'e taate, gartee dalagaan isaalleen jalaa baddee warra jahannami jedha. Jara keenya, hongoodha. Osoo namni yeroo akkasii kafaru san sakaraatul mawtiin duutiitti dhufte, waa kasaaree. Hojiin inni achiin dura dalagate, ibaadaan waggaa 30, 40, 50 dalage hundi jalaa badde jiran. Islaamummaatti nama afeerra malee, nabiyyoonni islaamummaa nama afeerran malee, abbichaatu islaamummaa ofii tiiffatee jiraata. Rabbiin waan hin uumeef isa gabbaruudha. Walii gallee duuba gartee wantoota islaamummaa keessaa nama baasu Sheekh Muhammad ibnu Abdul Wahaab gartee wantoota gartee 10 lafa nuu kaa'e. Rabbiin isaanirra haa jaalattu. Diiduulee kurnan islaamummaa keessaa nama baaftu yoo hojjatte, gartee wantoota san yoo raawwatte, isiin kun keessaa nama baaftii je'ee kurnan san walitti nuu qabe. Islaamummaas gartee waan balleessaa jira. Gartee kana beeytee itti dalaguu eeggachuun dirqama keettaa. Gartee jara keenya, beekaa dubbachuu. Gartee salaata keessaa, salaataas waan balleessaatu jira, nyaatallee waan balleessaa jira, yaani wantoota hunda waan balleessaa jira. Yaani gabbariinsa keessa tan tokkoffaa Rabbi cinatti shirkii godhutu islaamummaa keessaa nama baasa. Rabbii waliin waa hila gochuu, hiriyyaa isaaf godhuun, gartee Rabbi bira yoo qabde, yoo waammatte, dalagaan taatuus gartee yaani wantoota kana nama hongeessitii jechuu. Gartee Rabbi cinaa waa qabuun, gabbartii isaa keessa waa hila isaa godhuun, hiriyyaa Rabbiif godhuun, waan biraa yaammachuun, gabbariinsa haqaa gartee isuma qofa godhachuu, Rabbi callaa. Namni gartee Allahan dhiisee, Rabbiin dhiisee kan biraa gabbare, muka taatuu, jinnii fi nama taatus, social media taatus, lubbuu ofii taatus, waan biraa taatus, islaamummaa keessaa ni bahaa jechuu jira keenya. Subhaanallah. Namni islaamummaa keessaa bee maal ta'a duba jara keenya? Yoo san irratti kan duutaan Rabbiin isaaf hin araaramu. La hawla wala quwwata illaa billah. Dalagaan isaa hundi ni baddi jara keenya. Subhaanallah. Yoom san qofa tan sadaffaadha gartee jannata hin seenu, ni hangaawa. Afraffaa, manni isaa ibidda bara baraati, jahannama jechuudha. Dhugumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan haqaan gabbaramu hin jiru. Suuraa gartee Nisaa aaya 116 irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhugumatti Rabbiin gartee cubbuu isa waan gartee hunda namaaf dhiisa, isa wajjin shirkii gartee nama godhe malee, ibidda keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa kaayuuf ta'a, hin araaramuuf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin anaaf isin isaa dhiisu. Wantoota kurnan san isin hima asirratti, viidiyoo kana isin irraa gabaabsa. Tokkoffaa, shirkii nama gartee shirkii gartee shariika Rabbi subhaanahu wa ta'ala, nama biraa ibaadaa Rabbii waliin sharrakuun, gartee Rabbi oltee qofa gartee waaqeessuu, isuma qofa gabbaruu malee yoo isa cinaa waa qabde islaamummaa keessaa baate jechuudha. Lammaffaa, gartee jiddu galeessa Rabbii gartee gabbartii Rabbii keessatti bobbaasuu jechuudha. Jidduu teetii fi kan Rabbii waa walitti jidduutti hidhachuu yoo gootes ni kafarta jechuudha. Gartee mushrika akka kuffaaraatitti gartee kaafiroota ilaaluu dhiisuu, kaafirri kaafira jechuuni haqarra jiran yoo jette, kunis gartee islaamummaa keessaa nama baasee jira keenya. Afuraffaa, qajeelluma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyyi Rabbi subhaanahu wa ta'ala namatti dhufeen tanas yoo kan diddu taate ni kafartaa jechuu. Waliigalle? Tokkoffaan Rabbii biratti shirkii qindii godhudha jenne. Namni Rabbii asitti jenne. Lammaffaan, namni Rabbii asitti waa kadhatu jidduu gartee jidduu gartee galeessa dhaabee isaan gartee san yoo yaammate, shafa'aa kadhate, gartee imaama taatus, Ciisaa taatus, namuma feete yoo kadha taate, kanneen gartee kufrii keessa islaamummaa keessaa nama baaftii jechuudha. Sheeka kadhachuu, waanuma taate jidduu Rabbii fi siidduu. Sadaffaan, mushrikoota yoo hin kafarsiifnes, kaafira yoo hin kafarsiifnes, kiristaana taatu, waaqeffataa taatu yoo hin kafarsiifnes, ati gartee jara kana kaafirummaa isaanii yoo itti murteessine, a'a isaan kaafiraa miti jettee kan diddu taate, sun islaamummaa keessaa nama baafti. Takkaa kaafira ta'uu isaanii bir'ii takkaa waan isaan irra jiran gartee sirriidha yoo kan jettu taate, kaafirri sirriidha, kufriin tun yoo jettan taates si baasa. Afraffaa, qajeelloo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagaa fi raammanni isaan irratti haa jiraatuuni, nutti dhufaniin kana qajeelloo biraattuu gartee dimokiraasii faa, wantoota biraa faa, murtii gartee akkana akkanaa siyaasaa eenyu kana irra caala Quraanaa fi hadiisa irra namni jedhe gartee jedhe, karaa Nabi Muhammad kana caala, karaa siyaasaa, karaa eenyu, karaa aadaa teenya akkana akkanirra caala jedhe, namni kunis hin kafara jechuudha. Shanaffaa, gartee waan gartee ergamaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nutti dhufan keessatti namni waan takka gartee jibbe, hadiisa taatu, Quraana gartee aaya tokko taatu, atu'minu ba'dil kitaaba wa takfuruna ba'd, ni kafaraa jechuu gartee obboleeyyan keenya. Kan jahaffaadhaati. Kan jahaffaadha, amantii ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam, islaamummaa nutti gartee Rabbiin nuuf jaalatee nutti fideen tana keessa namni waa gartee ashaale yookaan gartee qishnaa itti godhe, waliigallee, qishnaa namni itti godhe hin kafaraa jechuu. Qishnaa fakkeenya gartee wantoota mixii Rabbi waan adda addaa fakkeenya nuu godhaa, gartee fakkeenya Rabbiin bookee faadha gartee dubbata, Rabbiin ibidda akkanaa jedha, akkana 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 jedha, dubartii waa'ee mirga dubartii akkana akkana jedha, maal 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 jedha, afur fuudha maal ta'a jedha jedhee qishnaa waan namni itti godhe, aayaan ragaa kanaa suuraa Toobaa keessatti illee ilaalachuu dandeessan, suuraa Toobaa aaya gartee aaya 65 irraa hanga 66 irratti jechuudha. Akkasuma gartee tan torbaffaadha, waan islaamummaa keessaa nama baaftu gartee yaani namni falfala yookaan raayiduu gartee bira dhaqee dhugoomse yookaan siirii godhu bira dhaqee dhugoomse, dalagaan isaa jalaa baddi, ni kafaraa. Namni gartee bira dhaqee waan inni godhu san dhugoomse, faqad kafara bimaa unzila alaa Muhammadin, Nabi Muhammad jedhan jartee unzila alaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam raayiduutti dhufe, amma gartee raageeffamee fi waan san dhugoomse hin kafaraa jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yookaan guyyaa 40llee gartee irraan qeebalamu hadiisni jedhu sun jira. Saddeettaffaa, gara saddeettaffaa, yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii islaamummaa irra nu tiisi. Inni gartee saddeettaffaan, namni tumsa mushrikootaa ta'ee gartee muslima irratti gartee gargaarellee ni kafara. Islaama irratti tumsee, biyya islaama irratti tumsee, nama islaama irratti tumsee, xabaqaa irra baasee kan hidhu, kan waan adda addaa irratti godhu, mootummaa dowlaa tokko hojii gartee kan gargaaru yoo taate, kunis gartee islaama irratti tumsuun. Nama kafarsiifti jechuudha. Aayaa Qur'aanaa gartee Suuratul Maa'idaa gartee aaya 51 irra laalachuu dandeessan. Tan 8ffaa akkana gartee namni gartee tumsa mushrikootaa ta'ee muslima irratti isaan gargaarulleen ni kafaraa jechuudha. Fakkeenyaaf, akka isaan Islaama fixan gochuu, muslima basaasuu, nama gartee yaani kaafiraa bira dhaqee gartee akka ajjeesan, gartee nama muslimaa kan ajjeesan, gartee isaan irratti gartee qophii adda addaa gartee maaqa bakka irra kaayanii gartee fixan gochuun nama kafarsiisa jara keenya. Saglaffaa, amantii Nabi Muhammad birraa garagaluun, Islaamummaarraa tana kaa amma social media kana amantii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nutti hin dhufan, ta Islaamummaa tana, amantii nabiyyootaa tana, kan nabiyyoota hundaa tana namni gartee irraa garagale, gartee amantii isaan nu dhufan irraa garagale, garii namaatiif bayuun gartee yaani Islaamummaa keessaa nama baaftee jechuudha. Amantii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tan isaatii miti, Rabbi biraa nutti fidee gartee nagaa fi rahmanni sirratti haa jiraatu, garii namaatiif bayuun hin ta'a gartee jechuu namni gartee yaadelleen yaani gartee ni kafaraa jechuudha. Fakkeenyaaf, amantii Islaamaatiin ala yoon behellee gartee karaa kheyrii niin argadha je'ee yoo kan yaadu ta'ellee hin kafara jechuudha. Ni kafara. Fakkeenyaaf, aboo ani amantii Islaamaa tana irraa, amantii Islaamaa tanarra dimokiraasii ittiin bula. Amantii Kiristaanaa, amantii Pheenxeetu mirga namaa eega. Islaamummaan akkana nama gooti afaanumaan yoo je'ee kan jedhu taate ni kafara jechuudha. Waan fadhe gartee dimokiraasii mirga kiyya akkana akkana nam jedhe ni kafaraa jedhan gartee. Namni fadhe gartee waan fadhe fuudhu, dubartii feene fuudhuu dandeenya, akkana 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 jedhe, amantii Nabi Muhammadiin alatti kanaatu akkana akkana yoo kan jiru taate, amantii Nabi Muhammad nu dhufeen tanarra gartee tan namaaf gaarii, tan namaaf taatu gartee santu jira je'ee yoo kan yaadu taate ni kafaraa jechuu. 10ffaan, namni amantii Rabbiin buuserraa garagale, kan hin baranne, kan ittiin daleyne, Islaamummaa keessaa illee hin ba'a jedhan jara keenya. Fakkeenyaaf, amantii Islaamaa gadi dhiisuun haa ta'u, gartee fadhu diduun haa ta'u, gartee osuma Islaamummaa keessa jiran itti dalaguu diduudhaan, aayaa diduudhaan, Qur'aanaa fi hadiisa diduudhaan, wanti kun gartee haraami osoo ja'aniini irra kaayyachuu dhabuudhaan, maaltu nu dhorke, maaltu isin galche, haraamii fi halaal jechaa ooltan, aadaa teenya ta Oromooti gartee akkana akkana kan jedhu taate, wantoonni kun Islaamummaa keessaa na baafti jedhanii. Akkas inshallah Rabbi nu haa laaffisu. Wabillahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.